Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi daawwattoota akkam naa jirtan nageenaa qabdanii arraan tana namni nuti biratti argamnu kabajamaa fi jaalatamaa hayyuu artistii Ammee Xiqqaa jaaniin. Ammee keenya mi'a arragaa baga nagayaan nu dhufte. Yaa abbaa kiyya baga nagaan nu eegdan gaa. Yaa abbaa kiyyaa hayyamee. Yoo dhala akkuma ilkeetaan dhukkuba. Ilkee sana qabbana gartee maan tana wannaa tana booqaa wannaa bicaqii birraa irraa gama booqaa gara galee sana akkuma wanna jaa. Hayyee. Amma beektan si haasoo hedduu geeraraa fi mirrigaa ni beeyna. Haaya. Yoo rabbii kan nyaattee fi ijoollee nagamaa miti. Nagee qaban. Waatii waatii nagaami. Nagee Biqilaa alhamdulillah. dhufte nagaami. Nagee. Sagama kalaadaa kana kalaatti jedhamu kalaadaadha jedhan. Haaya. Kara kanaaf gama naagaa ijoolleen teenya rabbichuma guure. Ee. Waa waan akka aadaa kana baatudha ijoollee himnee gaarii. Mee timi gaamee nurraa. Ijoolleen biyya sanii fa'aa waa waan beekani. Timboon biraa fuudhee. Fuudhi firraa ee. Yaa ammee keenya. Mee ijoolleen Kanadaa fi ganda Ameerikaa sanuu ni beektaa Ameerikaa baanan san. Gaaf tokko keenya jenneeti amma caarraan 30. Haa. Awwatu nu geessinurraa dhaabbadhaa balaan isin buusin haa jenne. Gaddee miti gaddee ee barka. Kan nu jalaa tanaa wayii jenne haya. Gandi Ameerikaa sanii fi kanneenis mee ijoollee isaaniitiif dhaamsamee maal dhaamtaaf? Warra biyya gamaa jiru kan. Ijoolleen teenya tuni. Haa. Haana guwaayyoon dukkoo tumtuu jira dukkoo beekte dukkoo yee dukkoo dukkoo yee dukkoo dukkoo tuman dukkoo dhayii baati mooyyee afaan mooyyee dhatti antal gululatti marii antal hogguu talaan tallu antal firii lafaa buti antal mooyyee maali naseet tadhuutuun baafne naseet duruu tolche naseet Ijoolleen hamoyyee maali naseet tadhoochuun baafne naseet haftuu ulfoochu naseet dhayii antal dhayii antal dhayii antal dhayii. Amma kaajulatti ni tajma ni kan ililchuuf deemte. Ililchaa ka warri isin wanna qabdan. Isin ilkeen qabduun Isin ilkeen qabdu hafuura kana. Aboo aboo aadaa baluuti. Sanyaatu maaltu kana godhate jeegaa gabbee abbaan muummee tokko kanuma akka qiyyaa kana ta'e sanyaatu maaltu kana godhate jennaan barduu biraatiitu mana haadhalii kana akkana jaa. Aboo bishingaa toleetii dhawaa ja'an ka mooyyee talaan talaa ja'an dubri beektee karaa wannaaf deemaa beekadhu mooyyee dhawaniiti maal jedhanii Shaggooyyee. Shaggooyyee deemanii tanaaf achi wal gaan. Haa. Akkasi duratti gaafa keenyaa gaa shaggooyyee wal geenya. Bishaan burqaatinni gaaddiye dhagaa ijala madda gaa wayi dhagaa ijala madda. Kophaa lagan bu'in gala himantoo mucoo caattee kufta gaa shaggiyyee wayi mucoo caattee kufta. Bishaan burqaatinni gaaddiye sinuman marini bishaan kudda qaba gaaddiye kunoo isi dhameani. Askootu meegamaku askootu meegamaku looshaa ilachi alanga wayi shaggooyyee taphannaga. Wayi akki jiru dhagee akki jiru dhagee akki jiru dhagee jette ka. Haa. Wayi fooxaa wayi tal fooxaa qab. Hayi kanuma keessa duratti shaggooyyeen beeyni jira beeyta. Haa. Yoo gurbaa tokko ni dadhabnee ofirraa dadhabne. Laala oguu namni shaggooyyee gamaa gamana qabe. Hayyee. Ammumaan jaarsaa beekte ammumaan dardaranii kuni. Haa. Amma akkasi ka laalka oguu shaggooyyee gamaa gamana inni mataan isaa gamana deemaa duruu ga'u godhe yoo itti dubbana nurra guddaadha duruu jimmaan mataan dhahe. Aboo akkam ta'an akkatti jalaan bifnu dhabneemi. Sodaannaa jee. Sodaannee asuma deemnee ka Haa. nama du'e qabroota jiraami qabroota akkatti nama awwaalama. Ee. Nama du'e haaree qabrii haaree ni jiraami. Haa. Aboo dhiiraa oli baafnee abuyyatii binnee nama garaa jabaatuun qabrii haaraa tana gubbaa ciisi. Isa haafnee akka karaa sirbaa ayyaanaa jennee hogguu dura deemu. Qabruma san gubbaarra ciisi eegi. Hogguun isa bira ga'e. Ay hoy waa gubannee wajjii itti lafaa qabi. Hee akkas malee biraan hee haya binnee akkas goone. Mukaas gaarra wanna yaana beekaa dura kun isiniin dhaqqaba. Cimaana isiniin argu. Hogguu beekaa dhaqe. Way waa gubannaa keessa deemta guyya. Akkuma jedhu akkuma. Inni nu gara jabaata haa kan godhe san. Haati suma ulee nu bilcheessite achuma na haa. Egaa hogguutti namni taa'ee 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 amma gool godhate kunis reeftinis kabuyeetii keessaa soba kabrii keessaa bee taa'ee kabu habalu si qabne eessa dura jideen. Amma tokko ciisee ciisee ol godhate abbaa sheekh abbaa sheekh abbaa sheekh abbaa sheekh asii baasaa jenna abbaa sheekh akkuma jechuun darbee jee akkasii birraa hambifnee siin jee. Mee ammee keenya gaafa dardaraa san takka gizee intala fudhatan mooyyee ciibsanii amsoolaa irra kaayaniiti dhalaan baati jaan. Dubbiin san hangam takka dhugaa? Yaaboo mooyyee ciibsaniiti dhalaan baati jennee laga laga waamura. Gaafa keenya mooyyeen ciibsan. Hayyee. Gaafa keenya mooyyeen ciibsani. Mooyyeen takkatti dhageenya wadaajumaa mooyyee ciibsee giisti rabbinaa kadhadhaa jee. Sani duuba kadhatan yaa gooftaa giisti miti yoonni ciisaa mooyyee keessan fa dhageenya malee nu dura ta'uu hin dhabdu ta mooyyee tun. Haa taatu ta gaafa keenyaa bara qeensarraa ciranii maarree irraa haatanii. Maal godhanii fuulanii ugeetiin akka duulaa laaltee ilaaltii hangaawwan laaltuun gaariittee jillaallee hin beektu beektee waa himina akkasitti kaa yoo inni isin laaltuun sun maarree taate tabira laalanii wagguma san dafanii itti mocuutti maranii gaafa dhoysan nama keessa wagguma gala intalti tabira harka dubbiin takkanaa jiru tana asirraa hambifnee jedhanii yookaan ammoo yoo wanti qixii taate booyasii labbeet way waa rabbi na cabsee way waa hiriyaa biyya keessa bee way waa biyyaan hin beekne baratee ni bochi beekte qaxiisani kaa taan taan hin dubbattu akkasii dubbiin adda baati uskaas qofa irraan hin baane heerumnini uskaadde akkanuma akkatti heerumanii bultii jaalan eegaa asii maarra jaanitti keessaan hiriyaa wajjin jira gaajala galtuudhaa maarri akkasi kaa mirgoo baasee jechaana baafnaan sin jedhe mirgoo baasee mirgoo baasee abboon mirgoo baasee alantala alantala abboon kormaan baasee abboon kormaan baasee qabasa hiriyaan tullaa naannootti fayyadamu mirgoo baasee mirgoo baasee abboon mirgoo baasee kalloon tala kalloon tala abboon faayaan baasee abboon faayaan baasee qabu dubri kun akkana jaanii. Apa murah nu baca ya kan? Yo, kan itu salah. Boleh ke iro? Yo, intalti teko bantane, marim biya bantane, boleh ke iro? Hai hai, hai hai. Wah, yang kamu jiran-jiran minggal saja ni di sana. Ega, akkasii gaa kararratti intalti galtee beekama. Kararratti, kararratti siiqeen kararratti ni dachaana. Deebinee silala nagayatti kararratti kararratti siiqeen kararratti ni dachaana. Deebinee silala nagayatti. Hogguu torbaan gaan. Haatiin talaagaa tasabbataan guyyaa intala kan itee dhattee itee akka namni heerume ta'uu ni beekti misiinis ta'a. Intalti akka kofalteen alaalaa ittiin hiriyaasisani. Intaltoo qobluu baatte dubbiin hin taane namtichi fayyaan qabu. Intaltoo kofaltee namtichi fayyaan qabu. Ergiti gaawaatti goggootee goggootee kan ka'a intalti keessa keessa hin jenne hajaan bee isa abbaa Ayyee intalti kofaltee jennaan ganaa mudhii hiikkattee alhamdulillahi narraa qubattee itti jechuudha. Abbaan homaa qoom qabu rabbitti haa tolchu. Dhagaa gurraacha deemu rabbi isaa godhu malee abbaan homaa qoom qabu. Iccitii sana hin beeku abbaan. Yoo intaltiin kofalle jaaniin warra kanaati duraanuu ka fuudhe jaarsuma kanaan dadhabe laal beekaati warra akkasii jiran warra akkasii badhalaan bulchu bara amma jetti. Amma haadha ganama ammoo eegalti gaana mana keessa gaa intal maal taate ijoollee torbaan tokko walii lakki lakki intalti yan kofalle jaani maal ja tanaan eegalti jechuudha. Takkasii jira binurraa qabu saba aadaa goota aadaa waa meeqaa jiras fakkaata. Egaa akkasanii gaafa duuba bishingaan tole. Laal gaa hagaa ijaan bishaan xixiqqaa kun kan fafacaasanii hagaa diimina dheessiyanii wanna godhan. Dardarri wabaan dhawuu wabaan nama addeessa wabaan nama addeessu bada shaggaati waa dhabaa saree nama fakkeessa. Akkanaan jechuu beeka waaninaan jechuu beeka. Guyyaa kaan duruu jalaa buudha. Bakka inni saraare bakka inni saraare. Dimisha bobbaa galle dimisha bobbaa galle hayyee galti waaree. Ni eeggatanii jechuudha warri ollaatis dhufanii kaanurraa achi olii talaabaluu jalaan oolle jedhaniitti eeggatanii jechuudha. Akkasitti wayi hagaa itti minadeessa hagaa itti minadeessa warri gooftaa warri soddaa gooftaadha wayi warri soddaa gooftaadha. Warri soddaa gooftaadha wayi gammachuu keessummeessa gammachuun keessummeessa ka. Ayyee janka sani gaafuu kaanis gaa dubbii dubbiin dubbatanii. Birbirsa kun deeteeti wenni dambada mooti amma gaa bakka caa jiru beekte. Gowwaa galatan beeyne ta'e gowwaa ijaa wallaalu ta'eetiin gala daambata mootii ijaa wallaala miti. Ija warra qarqari mootii jangaa isaanii. Sigalteera. Mootii. Ee mootii jangaa. Akkanaan jechuu beeka waan inaan jettu ni gawe. Kaanis gaa duuba maal jeen? Wayi uffee gamaa irra duulee uffee gamaatiin duule bulloo fardaatu beeka. Akkaan jabaa goggodu akkaan jabaa goggodu waraana kiyyaatu beeka. Akkaan mogolee muru akkaan mataa saa'uu abalee xiyyaaf beeka. Haadha dhiiraa ililchi booya goobaan sii galee warra luyna dhale hayyee sii tukka godhu beeka. Akkasi duuba kunis gaafa bobba'e moohee Moohee. goonee Kas. abboo dardara fila jenna guutan harkittisi duuba abboon ka bagaan gale. Takkichahan. Labameeta rakkam si ta'uu beektaa buli geeroo. Abboo labameeta rakkam si ta'uu beektaa buli geeroo. Badaafoo badaafoo. Wop abboo labameeta rakkam.